Ta'aan garee Faannoo Amaaraa Dooktar Abiyyii fi Jaal Marroon wal ta'uun akka harree sagaraa seenteen na dhawan jechuudhaan jechuudhaan ciisee aadaa jiraachuun dhagahame. Magaalaa Awwadaa keessa jimaan garmalee irratti waggaa tokko guutuun beekameeti jira. Baatiiwwan darban keessa qotee jimaa magaalaa fidatee gatumaa itti dhabu irraa kan ka'e hawaasni magaalattii qarshii 20 20tti re'oota isaaniitii bituun loolii itti godhaa turuun dhagahameeti jira. Sababa kanarraa kan ka'e re'oonni iddoo walitti taa'uudhaan waggaa tokko guutuu lulluuqachaa bahuun dhagahame. Oduu maddeen alaatis qabna. Biyya Naayijeeriyaa keessatti abbaan mucaa isaa waggaa 3 dooniyaa ruuzaa keessa kaa'ee osoo gurguruuf deemaa jiru to'annoo poolisiitiin harka harkatti qabamuun dhagahame. Yeroo qabametti, "Ani ilmaan saddeetiin qabaa, hunda waan hin nyaachisu waan hin dhabeef kana gurguree jara kaaniif nyaata bituuf," jechuudhaan himeeti jira.